Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ammallee deebinee walitti dhufnee jirra. Har'a immoo mee setting YouTubeii waa lama waan sadi waan walii wajjin sirreeffannuun isinitti agarsiisa. Akkaan barbaachiftu kan taate daqiiqaadhuma muraasa keessatti waliin sirreeffannan isiniin jedha. Mee ammas hangasumaan garma YouTubeii keenya waliin seenan isiniin jedha. Achumaanuu immoo namoonni haaraa taatan wayin viidiyoo koo kana daawwattan subscribe naa gochuuf, like, share naa gochuu hin dagatinaa. Wala guddifuun isiniin jedha. Commentii jalatti illee naa kaa'u akkasuma hin dagatinaan isiniin jedha. Mee daqiiquma muraasa keessatti waliin ilaalla. Aseennu YouTubeiidhuma keessan keessa seentanii profileiidhuma keessan kana gadi tuqxani. Yeroo gadi tuqxanii jettan setting kunoo asirra jirti. Settingiidhuma sii kana waliin tuqna. Yeroo waliin tuqnee jennee kana hunda isaatu dhiiftanii dhuftaniituyyuu bakkan isinitti agarsiisaaru kana qofa waliin sirreessinaa jechuu kooti. Kana hunda isaatu dhiiftanii dhuftanii jechuudha. Hin argitan jedhee yaada. Notificationii sii kanarratti sirreeffannaa walumaan jechuudha. Kunoo sii kana. Kan biraa keessattuu seenuu hin taaneewu isii kana qofa waliin sirreeffanna. Isii kana sirreeffachuun immoo dirqama. Maaliif dirqama ta'e yoo jettan, isii kanarratti commentii yoo namaa barreessitanis, yoo namni isinii barreesses, YouTubeii irratti wanti dhufee isinii galu, wanti haaraan, wanti amma gadhiifamaa jiru akka dhufee isinii seenuudhaafi jechuudha. Isii kana keessa yoo seentan automatic yoo ofii isaatii sirraa'e yoo jiraate itti tuquu hin qabdanu, akkasumatti taa'uu qaba. Anaa kanaan duratti baay'ee na rakkiftee turte. Yoo namni naa barreesse natti mul'isu, yoon seene ilaali qofaadha. Yoo namaa barreesses akka waan namaa barreessine wayillee natti fakkaata ta'e hin beeku. Kanaafuu isii kana seeraan ilaala. Kana sii kana keessa, notificationii kana keessa yeroo seentan kunoo mata dureen siillee akkasuma jetti. Gubbaan kun akkasitti daalachooftee taa'uuf dhiisuu isii. Gubbaa kana yoo isiin akkasitti taatee jiraatte daalacheessuu qabdan. Okay. Kanaa kaan immoo akkasumatti dhiiftan, akkasumatti argitan jedhee yaada, akkasumatti dhiisuu qabdan jechuudha. Akkanatti banamee taa'uu qabaa jechuudha. Hanga dhumaatti ni argitan jedhee yaada. Akkasumatti taa'uu qabdi. Gaduma dhufna. Dhuma kanarratti lamaan kanatu daalachessitanii dhiisuu, ammallee akkasumatti daalacheessitanii dhiisuu qabdan. Yoo akka kana ta'ee jiraate isii kana lachaan akira dhumaa dhuma godaa kanarratti lamaan isii daalacheessuu qabdanii jechuudha. Isiniif gala jedhee tayyaadha. Kunooti. Gubbaa sanaa fi dhuma kanarratti dhuma kana isii kanaa fi kana daalacheessuu qabdan. Kanaan boodatti isiniif sirraataa jechuudha. Yoo nama barreessitanis, yoo namni isinii barreesses dhufee isinii gala, in ilaaltu jechuudha. Waa hedduudha wanti isin fayyaddu. Anallee baay'ee na rakkisaa turte. Kan biraa immoo waliin seennu. Kan biraa immoo seenuudhaa fi inni immoo Googleii, Google Chromeii irratti waliin sirreessineetu ilaalla. Isarratti immoo wanti nu sirreessinu YouTubeiin keenya amma al takka takka commentiin isaa cufaadha jedha. Achi keessaa commentii kana akka inni hin cufamne, ofii isaatii hin cufamne, seenneetuyyuu irratti rightii godhannaa jechuudha. Asirratti YouTubeii barreeffattan, yoo immoo YouTubeii asirraa qabaattan asuma kana rukuttanii seentan. Dhiifama. Suuraan kollee dadhabaadha natti fakkaata. Akkasitti erga dhuftanii jettanii walumaan hanga inni banutti. Okay, amma profileii an koo fidee asirra naa kaa'ee jira. Amma immoo isii kana xuyineetiyyuu maal godhannaa? Hin guddifannaa jechuudha. Isii kanarra xuyine guddifannaa. Bakka sanduuqatti kan argunne guddifanna. Akka inni bareechee nu mul'isuuf jechaadha. Ergasii kana akkasitti nu fidee jedhee amma kunoo guddisee jira. Nuuf guddisee jira. Erga nu guddisee profileiidhuma keenya kana gadi xuyineetuyyuu maal goonaa? Ni mul'ata jedhee yaada. Gadilleen jal'isuun qaban ture. Xiqqoodha waan xiqqoo taateef hin barbaachisu. Asirratti isii kana YouTube Studio kana maal gootan? Akkasitti gadi qabdani. Erga gadi qabdanii kana ol isinii baasa. Kunoo asirratti open kan jedhu kana, open in group kan jedhu kana al takka gadi rukuttan. Yeroo gadi rukuttan kan nam tokko tokko kana jalatti dhufee baasuu ni mala. Garuu kan koo waan naan baafneef, erga achirratti yoo isinii baasuu dide, yoo isinii baasee fi kan X qabdu dhiiftaniitiyyuu kan X hin qabne YouTubeidhuma keessan mallattoo lama isinii fida. Galjallaa kanatti mallattoo lama waan isinii fiduuf ankoonaan finne jechuudha. Yoo isinii fide akkas gootan. Ifama anamma eessa naa fidee jira? Kunoo as naa fidee jira. Kanuma gadi tuqeetaniin iyyuu isa olii kana dhiiseetan isii gadii YouTube Studio kan jettu kana jala akkasitti tuqadha. Erga akkanasitti tuqadhee jedhee, inni yoo ofumaanuu na seensisee waan jiruuf, maal goona? Hamma setting godhee jirtu kana tuqattani. Hin argitan jedhee yaada, isinii guddisa. Kuno setting kana tuqattan. Setting kana erga tuqattanii akkasitti isinii fida. As keessatti illee waa hedduu sirreeffattanii, yoo sirreeffattanii jiraattaniif baay'ee gaariidha. Yoo hin sirreeffanne ta'e immoo as keessatti dhuftanii sirreeffachuun keessan dirqama jechuudha. Hamma asirratti comment kan jettu kanatti gadi tuqee, dhuma dakaa lammaffaa isiirratti comment kana tuqee isin haa agarsiisu. Erga akkanatti tuqee jedhee, comment kana erga akkanatti tuqee jedhee, argitan jedhee yaada. Kunoo amma an alloorra kaadheen jira jechuudha. Akkas alloo kanarra kaa'attaniituyyuu maal gootan? As dhuftanii save gootan. Save bukkee kanatti isinii baafti kunoo. Yeroo isin amma an asirra mee irraa kaaseetumaatti deebisa. Okay, alloon jedha. Asirratti dhuftanii save godhattani. Kanaan boodatti irraa hin deebi'ulleedha. Yeroo isin viidiyoo keessan gadhiiftanullee achi dhayxanii isin wanti isin ilaallattanu hamma asirratti sangas waa takka. Chaanaaliidhuma kanarraa tuqu. Chaanaalii isii kanarratti ol dhuftaniituyyuu, chaanaalii kanarratti erga ol dhuftanii jettanii, daqiiqaan illee dheerachuu isaa hin barbaanne, daqiiqaan dheerachaa jira. As keessatti wanna kana setting isaa sirreeffadhaa jedheen ture, beektu. Setting isaa right akkan isinii godhu sirreeffadhaa jedheetaniin iyyuu isinii barreesseen ture. Ammas illee ad dhuftanii isii kanarratti noorra buufattanii save godhattanii. Isinillee al takka takka yeroo viidiyoo gadhiiftan isin dogongorsuun waan maluudhaaf, asirratti isin yes jettanii wayiin viidiyoon isin gadhiisaa jirtan kan daa'imaati kan hin taane yes jettanii yoo viidiyoo sana gadhiiftan dogongora waan isinitti uumuu maluuf, asirratti dhuftanii noodhuma kanarra buufattanii asirratti dhuftanii save gootan. Achumaanuu kalas lammaffata inninuu ofii isaatiifiyyuu achi taa'ee save godhamee jira jechuudha. Asumaan iyyuu YouTube kan koo subscribe naa godhaati, share, like naa godhaati, wala jajjabeessinu, waliin dhaabbannu isiniin jedha. Ammallee ganaa xiqqoo tokko wala jajjabeessinu, jabaadhaan isiniin jedha. Sirreeffadhaa, kana sirreeffachuun dirqama keenya waan ta'eef akka sirreeffannu naaf jiraadha.